Laga dammaa kan lafa keessa dhangala'u, lafa jannataa kan jalli isaa warqiin, ka yoo akkanatti dhoytu biyyee jannataa shittoon keessaa baf sitti ol jedhu. An Sahl ibn Sa'din radiyallahu anhu qaal, Hadartu majlisan wasafa fiihi Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam al-jannah. Sahl ibn Sa'di waan jedhu, gaaf tokko teessuma Nabi Muhammad taa'anii akkaataa biyya jannataa wayta isaan himan, arkadhee carraa san keessatti hirmaadheen ture jedhe. Nabi Muhammad jannata gaaf san wayta himan balballi jannataa saddeeti. Jannata keessa balbala jannataa saddeettu jira. Takka san keessa yuqaalu lahu baabu rayyaan. Baabu rayyaan jedhamuun beekamti. Laa yadkhulu minhu illa as-saa'imuun. Warra soomee soomarratti of qabee sooma jabeessee sooma baay'ise qofatu seena. Yawmal qiyaamaa sunillee gaafni isaan seenan guyyaa qiyaamaati. Fa'idhaa dakhaluu ughliqa yoo jarri ol seenan balballi achumaan cufama. Laa yadkhulu ahadun ghayruhum jara malee namni tokko ol galuu hin danda'u jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Baabur rayyaan jechuun Arrayyaan jechuun dheebu baasaa osoo hin taane dheebu bahaadha. Innumti ka matumti isaatu dheebuu bahe. Likathrati al-anhaar laggeen aanan ta'ee dhangala'u ka akka duniyaa gubbatti hafuurri isaa ajaa'u takka ammoo shamee mataa nama dhahu sanii miti takka dhukkuba garaa namatti ta'u sanii miti laga aananii ka dhangala'u laga dammaa kan lafa keessa dhangala'u lafa jannataa kan jalli isaa warqiin Ka yoo akkanatti dhoytu biyyee jannataa shittoon keessaa baf sitti ol jedhu. Wa anhaarun min khamrin Laga farsoo, farsoo yoo jennu maqaa duniyaatiif jenna malee waan duniyaa tanaan wal fakkaatu miti. Koppii isiiti ta as jirtu malee orjinaalli isii achi jirti. Laggeen kanatu achi keessa guutuudha. Ofiifuu baabni sun biyyi sun Baaburrayyaan gandi jedhamu sun matumti isaatu ka dheebuu bahe. Erga inni matumti isaa dheebuu bahe maal hayya ka dheebuu nama baasu? Sanuu balbala kana warra sooma soomu qofa, warra sooma soomu wayta jedhamu ulamaa'in islaamaa warra sooma waajibaa soomu qofaa miti. Warra ramadaana qofa soomu qofaa miti, warra erga waajiba dirqama arkaana isarra jiru soome booda sooma sunnaa xuula umrii isaa waggaa isaa guutuu keessatti heddummeessutu badhaasa kana gonfata jedhan. Yoo sooma sunnaallee soomuu baatte warri Ramadaana soomullee argatuu ni danda'a. Garuu warrummaan Ramadaana soomuu sadarkaan isaa tokkoo miti. Nama soomni isaa hojii fokkattuun, jecha fokkataan, haasawa fokkattuudhaan, ma'asiyaa adda addaatiin laaqamee fi nama soomni isaa qulqulluu akka Rabbii fi Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam himanitti soome tokkoo miti Ramadaannu. Baaburrayyaan akka Ibn Al-Jawziin rahmatullaahi aleyhi Kashful Mushkil fi Sahiihayni kitaaba.